Yaa Nafiisaa tiyya qashti qasham. Ooyi maal jetta Naga bareeda? qabdaami? Fayyaan qaba. Fayyuma. Nagaa. Amaan sa maali mana keessan eenyu jira irra? Tokko hin jiru. Tokko hin jiru. Ijoolleen reefu guddeellaan akkasitti jimaa gugguurrattee akkasi shaashaa jettee yaatu sun eessa yaati? Tokko hin jiru lakki har'a si wajjin hin qabu Awoo deema. mana keessanii yaa'u jira yaa'oo. Lakki tokko hin jiru. Deeyineetii qabaa nama na Dhayinee fayyina. qab an bakka ni dhayina Eh. haa manatti arkamanii. Ee ati na gubbaan nama jajjaalatte jaanii laa hin beekon. Lakki tokko hin jaalladhu. Ummaan teete babbaan kee too. Isaanillee karaa ooyiruu kutan waan jiran. Karaa ooyiruu kutanii? Een. Bakka ooyiruu kutannaan bakka inumaa taatee uha. Inumaa si gaayee Bakka deemnee tarra qabuu qabna Laal haa mana keenya qamaanaa deeyine. miti laal gatteenyee ol kaanee feenu gatteenyee feenu ol kaanee Lakki ol kaanee bukkee gadi adii irraa kaafna qamaatii irra. ol kaanee gadi hin teenyu fataa jenneetuma wajji qamaan har'a mana keenya deeyine. Fallag goona waa hundaa uffata fallag goonaa siin jee. Nu yaasa muteefi. Akkasii mi bakka ni Gammaa ana. babbaan kee mana hin jiraanne. Maal goona kun amma dhayina. Bakka ni ana. Haa nu yaasi bakka. Hayi saahiba biyya qaqqaati meegaa. Amaan amaan amaan. Taa'e siin kottu. Taa'e. Tata tata tata. Allah. Nagaa ni jira. Nagaa nagaa. Amaan. Yaa diimtuu tiyya dhumbullee yaa maqaala yaa bareeddu dhuftee. Dhufe akkami nagaa isin. Nagaa wallaahi akkamiiti nagaa nagaan dhuftee. Nagaan hin dhufe qabuu jirtani. Qamuu jirraa baree qamaatii jirraa. Qamee egaa. Ayyee niin qaba. Qamee qamee. Qamaa aga. Itti jirraa. Akkami sila har'a ni biratti qabuu dhufte. Har'a bar si biratti qabaa jeetiin si bira qamuu dhufe. Akkasi. Ee. Taatee haa bakka wajji qamaa nagaa har'a. Akkasi akkasi Ee qaba. har'a wajji qamaanaa barra osoo akka taa'ee osoo taa'ee eeguu barra yeroo natti deemtee barsiifadhee. Mucaa tokko bar karaa kanatti Eh. na wajji xiqqoo haasa'e jeetiin san bira tureeti. Wayi aartaa ofii. Yaa aboo wayi naahi wayi aartaayi. Sanuu ni naafa inni sanillee natillee ni naafuma san taanan ka'a. Ay, an biraa kutaa kaabara osoo akka taa'ee si gad eeguu kaabara ilaali ijji tiyyaa na gadaafte. Qama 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 qame qame. Ay, Qame. ay boo. Keessummaa ta'a. Ay, qame gaati. Qame qame. Laala akkana gurraachame duruu garagalee yookaan. Ay, Qame, duruu qame. garagalee. Ni naafaa. Aboon waan harkatu kam. Ay, booti biyyuma diimtuu dhumbullee bareedduu sana jaalatta. Ay, Qama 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 qama. Dhiisimee inni akka feete. ay, saboo kam jaa inuma qamaa qamaa jaa. Laala akkatti ilaala. Oo kana Si takkaatu wali sana. dhaadhiis amma. Qame. Namo. Dhiisi. Awwa kokkana onee saabi. Yaa'ii qaba mucaan Awa kun yeroo qame ati hunda. raachisan qame. Saboo warra baadiyyaa deemun. Saniin baanaa gurbaa achisan achi ilaale kaalaa. Kan baatan. Kana waan Gurbaa saniin baana. Ay, sannan harkanan laata. Si dhawuu deemaa. Na dhawuu deem. Eenyu si laata qama. Boo kan inni duraa beey. Dhiisi hin Baay'ee. tuqin. Hin tuqin. Hin tuqin. Ay, kan inni duraa beey. Kana xiqqoo wachaasanii dhiisi. Ibidda dhaamtee jirti waan taate. Ah. Ibiddatti isinii naqee ibidda. Haa, inni taa'ee laata girgiraadha. Ee girgiraa Ay, bakka girgiraa ibidda maal irra dhayitoo? Ibidda ammatti kun kaa ibidda akkana tolfannee dukkanoofne akkasi qamaana malee Ah. amma akka amma jirru kanatti qamaatiin hin Seetutti nu naqa. Girgiraa, sitti nu naqa girgiraa. Girgiraa tanaan ibiddatti isinii naqee dhufa. Itti nu Deeme naqi, deemtuu deemi nurraa beey. deebiin dhiisi girgiraa teenya. Girgiraatti nu naqini deemi nurraa beey. Ibiddaan isin naqee ejersa hunda isin itti godhee akkasi dhufa. Waan ati itti nu dhayitu beektaa beeynaa miti itti nu naqi immoo. Harree kana. Inumaa yaa dhumbullee yaa bareedduu tiyya jaan inumaa bira taa'e. Way ajaa'iba rabbi. Bareedduudha. Ni hinaafa jettee inumaa tunillee achi bira teessee sharfaan. Anaati hinaafa. Akkasin lakki jidee bar numaan beeke. Edaa isin nama jaalattu qabdi. Yoon isaan kana guutuuf hin dalagin na arkan. Na arkan. Amma kunoo bakka namni hin agarre dhaqeemi. Deemee mana bira. Wee namni na arku jira yeroo mee hin jiru. Hin jiru namni na arku. Ammaan dalagaaf kuteemi mana bira. Ooyiruu keessa dhaqeemi bakka. Amma asumattiin barbaree girgiraa tana naqeefi isaan hunda qufaasisee isaan hunda yaasee naaf isii bichaa walitti hafna. Arkuuf ta'an. Mana barbareellee. Bi'oon girgiraa tanatti hin naqin. Kunoo. Yoon isaan iyya isaan diddiimeessuu baadhe. Na harkanis yoon iyya isaan diimeessuu baadhe. Yaa kunni naafa dhumbullee bareedduu yaani seenumaa dhumbullee yaani wanti wasaktichi sun dhumbullee yaani dhumbulleen aafichooti. Itti godheemi kun olaa berberee itti godheemi yoon amma isaaniif dalaguu baadhe na arkan boo ana boon waan akkana amma akkana fuudheetiin ol galchaaf na arkan. Yaa wakkattiin isin aarse Allah yaa boonuma tola qamaaga qamaa yoo akkanatti aarfatanii tattaan malee yaa rabbi takka namarraa achiin toltuun siin jee bara akka kunoo girgira amma isin tolte hin gammanne amma gammaddan gaa. Amma jimaan haaraamsaa haa. Jimaan si raamsa. Jimaa jimaan hin qabdu haa. Laal jimaa laal hanguma kana qaba kunuu bareedaadha. Bareedaadha. Bareeda. Haa Jimaa bakka. osoo hin fidatin akkamiin na bira qabuu dhufte ati jimaa? Mee ati yaa mee Ani si'uun jaalladhu duruyyuu. Sin jaaladhu. Haa nan jaalattu. Nan jaalattu bareedu. Qama jimaan numa tola. Nama jimaa hin qabne wajjin akkamitti hin jaalladhe? Jimaan bara ooyiruu jira. Ooyiruu jiraata duuba akkamitti osoo hin fidin dhufte? Jimaan ooyiruu jira haa ooyiruu keessaa akka nuti qabnu guddaa dheeraa gabaaballee osoo hin ta'in laal dheeraa sanillee osoo hin ta'in babbareedaa qashti qasham hedduu jira bara ati akkamitti mee booduma laalla osoo. Qamaa gaa itti jira alla dubbiin bara akkana malee hin taatu bara yaa obboleessa jimaan numa tola afaan kaadhaa namni hundi keessanuu. Qamee ati jimaa ni qabda. Jimaa kaa asa eenyuun jalaa fudhate ammumaan tanaa'u mee Sanuuni kadhattee sanuma sarka. Gana waan waa isin buusu ta'anii Maal, qamaa usaa maal? hin beekon Wanti akkasii hin jirtu si hin ta'a. beekon qamaa. Qamaa. Qamee haa. Jimaa hin qabda. Qamaan qamaanuu an aaruma kanaa iyyana gugubu jira bar. Aarai. Ati yaa si gubate. Aar. Aboo funyaan kana na gubate. Funyaan kanaa si gubatu jira. Eh. Maali dhiiroo? Maal dhiiroo rakkoon? Awwa waan beene gaarraan tana. Waan beene. Qamaa gaa aarri kun akkanuma nama gubaa bara zaban kan akkama nama gubuu eegale kuni. Aaran taane irra kaaniin saarri ijoolleen akkama nama gubuu eegale hin beekneen. Lakki aara kama ta'urra keenya akkamii si gube garuu? Bee akka itti gube kaa isaan gaafadhu naaf beekaa miti. Ati amma bakka qamee. Ittiin jira baran qamaatii. Itti jirta? Ittiin jira qamaatii ani. Qamaa. Qama yaa safaawaati. Ittiin jira bara. Faafaa jaa kaasa ittiin jira akkana hin jirtu kun. Allah. Akkana. Hin beene gaa. Maal jimaa si fee? Jimaa si fee? Maal ta'e dhiiroo? Ani been dhugaa rabbi. Jimaa feensa. Bishaan Aaruma kana kan na qufaa. Aarai maal dhiiroo aarri kun? Hin beekne garuu. Awoo ani maalitti hin beekan? Walitti nu deddeebitee arrarra guyyaa meeqa nu deddeebitee nu kun. Nama tokko qofaa miti ayyee. Warra mana Maal yoo? Maali kukufaatan? Isin hunda maal dukkatti isin fee? Allah. Yaa warra waan fee. Ulaan seenee ta'uu nama kan hundaa maal beensa? Maal Giraaleen kana dhagaanii fidee gisee gabbaasu maal maal irra uumaa irratti naayinan girgiraa. Namni qareen kanaa namaan taa'amu maal irra Beeku waan akka irratti naayine waan akka irratti naayine. Aboo lama na qufaa. Awaan beeku yaaboo bar akkasitti dha. Akkasitti bar waa akkasitti irra godhee bar. Maal maal itti naayite? Maalti goote? Awwa akkasitti waa irra naqe. Maal Maal irra dhee? Wayin irra naqe yaaboo. Maal isin? Wayin irra naqe. Maal Wal irra dhee maal? Maal irra abbaan kun miqanya keessatti illee. Awwa wayin irra naqe. Maal Maal irra dhee deemtu? duuba. Gahii ta'i. Aboo akkasitti berberee. Berberee. Ee berberee. Awwa si humnaa qabatti. Awwa kana berberee. Hayyee gaa hordoftoota chaanala keenya Boonsaa TV warri taatan hundi keessanuu diraamaan kun akka ergaa tokko isiniif dabarse abdiin isinirraa qaba. Ergaa maal sii dabarse jettee yoo qaama qalbiidhaan gad jettee ilaalte nama hujii isaa dhiisee dalagata dhiisee dhalaa jala deddeemaa oolu akka amma kun agartan kana ta'a jechuudha. Yaa nama keenya, yaa dardara keenya, yaa shabaaba keenya, yaa hintala teenya, yaa dargaggoo teenya, yaa dubartii teenya, yaa qeerroo teenya, yaa qarree teenya. Mee maal sii gooti qamaatiin akkana yeroo teetiin gubdu kun za'aan tun asirra bar dahaba bar za'aan tun hin arkamtu bar. Qamaatii akkanaa teessee dhiiraaf dhalaan akkana wal keessa ta'anii akka kanatti ta'an kun dhoorkaadha. Ni isin jirtu yeroo teetii maaliif yeroo tee gubda bilaashuma ammaa yeroo tee gubda yaa yaadeeroo yaadeertitti dhagayi dhiiraa fi dhalaan akkana wal keessa seenanii harka walirra kaayyatanii akkuma harkan kanatti akkana bashannanuun kun hin jirtu akka amma agartan kanatti taa'uun kun dhoorkaadha. Akka amantii teenya islaamatti illee dhoorkaadha. Dhiiraa fi dhalaa wal keessa seenanii wal dubbisuun hin ta'u. Diraamaan amma agartan kun akka amma diraamaan hojjetame kanatti yoo ka akkanarra jiraattu taate yaa adeeroo kiyya yaa obboleessa kiyya irraa deebiiti hojii tee hojjedhu. Ma hojjedhu hojii yoo daldalaa ta'e daldalaa kee itti fufi daldala kee. Yoo shifeera taate shifeerummaa ta'e waxxari akka bakka guddaa geessuuf. Yoo immoo gabaree takka immoo qonnaan bulaa taate qonnaan gajjiiti likkitti hojjedhu maalirra qamaa'ii ta'e yeroodhaan akkana bilaash fixxa. Yeroo ta'e bilaash qamaatidhaan hin fixin bootaa bebbereedduu faa dhaqiiti masgiida faa dhaqiiti rabbii kee kadhadhu. Idda akkana bilaash dhala wal keessa maali dhalarra wal lololtan yaa dardara keenya hin gowwoomin hin gowwoomin gizee fuudha geesse fuudhi ni harkatta. Hin jarjarin fuudha ittuma geessa. Fuudhuu dandeenyaan fuudhi bakka fuudhaa yoo geesse jechuudha. Tanaaf warri amma carrasha irratti isin dhaamu yeroo teessan bilaashitti hin gubin. Ka barnoota qara'u barnoota kee likkishaa godhii si fayyadaati qare. Barnootaas qaree amantii teetillee gad jabeeffadhu harka kanaan akkana qabadhuuti jabeeffadhu yeroo ta'e bilaashitti dhalaa fi kana kana osoo kanarra wal loltu gaafa dhuftee duuti asirraa si fuute maal irratti hin du'ee jetta.